Isaanii irraa isiniif dabarsu qulqullinaan argachuuf saayinboorreetti Yohaannis 14:6, veertikaalii Yohaannis 3:4, horizontaalii Yohaannis 3:16 diishii TV keessanii garagaree wangeelaatti naannessuun oduu gaarii fi dhamdhama mi'aawaa qabu qooddachuu dandeessu. Wangeela sagalee Waaqayyoo seenaa dhiigni raage kan caalu jecha hayyu dhaloota gargaarii daaraarraa kan kaase sobduu fi xibaaraa dhaanee biyyaa baase. Maarri sagantaan keenya qulqullinaan akkasiin bira ga'uuf Satalaayitii garee wangeelaa addunyaarra diriirfamee jira. Baga gammaddan, baga gammanne. Karaan dhugaaf jireenyi Iyyesuusidha beeki. Abjuu laaqamaa laaltee dhiphattee of hin jeeqin. Iyyesuus qofaat jira isa karaan jannataa isatti kan amane bara baraan jiraata. Miidiyaa wangeelaa filannoo keessan godhadhaa. Harka fuudhuun akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya oduu sa'aa kanaa isin nageessifna amma galgala keessaa sa'aatiin 4:20 ta'ee jira. Tapha miidiyaa garee wangeelaan taphatameen lubbuu hedduun gara mootummaa Waaqayyootti dhufuu fi warreen dhufan kun immoo qulqullootatti dabalamaa jiraachuun isaanii addeeffameera. Lubbuu baay'een wangeela mootummaa Waaqayyoo fudhachuutiin akkasumallee kiristaanotatti dabalamuu isaanii irraa kan ka'e gareen finxaalessa shaataa jedhee of waamu akkasumallee dukkana guddaa fi gaddi guddaan itti dhaga'amuun isaa dhaga'ameera. Injifannoo garee wangeelaa galmeesse kana ilaaluudhaan akkasumallee gareen finxaalessa shaataa jedhee of waamu dunkaana gaddaa ergifachuuf garee afooshaa hawaasaa haasofsiisuun isaa dhaga'ameera. Gadda gareen niqqiluu mudate kana ilaalchisuun magaalaan tokko keessatti hanqinni sooftii fi bishaanii mudachaa akka jiru dhaga'ameera. Gareen shoror keessaa kun suura kiristaanotaa tokko akka gadi garagalchee fi garee namoota tokko gadi garagalchuutti ofii isaa akka gadi galabbatamee jiru dubbatameera. Oduu weeraraa. Weerarri nyaata geergoo fi injiraanii gareen niqqiruu irratti jireenya hadheessee akka jiru irra deddeebi'amee haasa'ameera. Gareen niqqiluu akka malee kan nyaatamee fi rakkina kana keessa kan bu'e kana booda jiraachuu akka hin barbaanne waakkate. Gareen dhagaa dhungataa fi sobee waakkataa abdii jireenyaa dhabuun gara fuulduraatti eessa jiraachuu akka qabu mootummaaf gaaffii dhiyeesseera. Kana qofaa osoo hin taane gareen niqqiluu mudannoo fofokkisaa akkasiisa mudateen namoonni hedduun isa dhiisanii deemaa akka jiran yaada isaa miidiyaa keenyaaf gabaasee jira. Kaampaanii lubbuu dogoggorsuu fi gareen galjoobee yeroo hedduudhaaf taateen taasisee jalaa fashalaa'uun hojjetaa fi hojjechiisaan isaa karaa kamiin illee waajjira isaa gadhiisee yeroo si'anaa kana keessa baqachaa jiraachuunsaa iftoominatti dubbatameera. Gareen galjoobee hojiin hojjete kisaaraa jalaa ta'uu irraa kan hafe amma deddeebi'anii namoota xixiqqoo fi baay'ee hin fagaanne jedhu irratti xiyyeeffachaa jiraachuun isaa dhaga'ameera. Qoricha yeroon irra darbee fi summaa dhalootaaf dhiyeessaa kan ture gareen niqqiluu yeroo si'anaa kana manoota inni banee fi irratti hojjechaa jiru hundumtuu cufamaa jiraachuun isaa dhaga'ameera. Kana qofaa osoo hin taane eeyyamni yaalaa isaa irraa fuudhamee manni hojii isaa saamsamee jira. Dhibee daddarbaa fi hafuura sobaa ganda shuutter maawos yookiis shaataatti kan mudate jalaa dhaloonni hedduun baqataa jiraachuun dhaga'ameera. Kana qofaa osoo hin taane achi baqachuun gara gooftaa fayyinaatti dhufanii namoonni hedduu wangeela mootummaa Waaqayyootti harka kennatan. Gareen wangeelaa dhukkuba daddarbaa kana jalaa dhaloota baraaruuf cimee hojjetaa akka jiruu fi damee isaa iddoo garagaraatti babal'isaa akka jiru dubbatame. Gareen wangeelaa cimee itti fufuudhaan lafaaf kallattii argate hundumaatti lubbuu dhalootaa hedduun ni booji'a kan jedhu oduu isaa kanaati. Qophiilee afaan waliin turtii gaarii. Qophiileen itti fufuu walaloo. Gootota afaanii. Warra sammuun dhumdhumaa arrabni karabaataa warra kotteen yaadu fakkeessee jiraataa warra waaqa dhiisee ekeraa abdatu warra erga du'ee lafeensaa dhaabbatu warra arrii baasee sammuunsaa qullaa warra tolan beekne kabajisaa dullaa warra akka xeerii namatti faca'u warra soba dhaalee wajjiniin raata'u ugum safuu dhabboo yaa kijiba jaraa wayyaa gadheeressuu nama cubbuu oolchuu fuula ofii dhoksuu akka qulqulluu wayii sobaan of fakkeessuu sin warri dubaraa qaama keessan dhoksaa
horqucaatii quufee sinitti hobobsa. Akkuma ayyishaa karaatti sin kuta, mataatti sin bayee hallayyaa siin lixa. Uummanni baadiyaa bakkeetti haa ba'u, waan Allahaan nu erge nurraa haa dhaga'u. Mee akkamiin fayyuu? Kam karaan fayyinaa? Wanta nu waamtaniif nutti maa jaranaa? Wanta dhufneef dhageenyee dafnee kaanee galla, qe'een qofaasaati ni geeddarra dallaa. Allahaa bakka buunee asitti argamne, isin haamuu hedaa warra itti namanne. Allahaa bakka buunee asitti argamne, isin haamuu hedaa warra itti namanne. Mallattoowwan isaa maacidii qaramaa kan Allahaan fudhanne haamtuudhaan haamama. Fayyuu yoo barbaadde kaabatti naanna'i, dhagichas arraabi qalbiin sa'aa ta'i. Dhagichi lubbuu qabaa nama boqochiisa, garaa namaaf lafaa cubbuu namaaf dhiisa. Jettanii fassagnaan qote bulaan nahee, halagee adabuuf yaada tokkoon ka'ee, gajaraaf eeboosaa fannifatee ka'ee. Maal nutti kijibaa waaqni qoosaa ta'e, wanti lufutfuxiin kuni eessaa ba'e? Waldaa keessan jigsaa maskiida ijaaraa, haadha manaa fuudhaa ilmoo hedduu horaa, yeroo barbaaddanii ejjaa sagaagalaa, siniif eeyyamamaa Muhammedii biraa. Safuu igzoo ogumyaa kijibaa safuu fafakkeessaa, mee soba dhiisaatii waan sirrii odeessaa. Allahaan keessanii harka meeqa qabaa? Qaamaan miidhamaadhaa lafeensaa caccabaa. Daakusaa'aa wayii waan akka gobaaxaa, walitti dhugamaa lafeen jajallata. Waan wasaka wayii bocaaf toora dhabaa, yommuun itti yaadu kolfatu na qaba. Harka bitaan qabu mirga lama qaba, haadha manaan fuune ilma garuu qaba. Afuura doofummaa dacheerra jiraatu, akka dhagaa wayii namatti dubbatu. Waan akka fakkaatti callisee dhaabbatu, waan akka harki wayii walirratti margaa. Karaa bitaan dooluu lama harki mirgaa. Waa fuggisoo wayii kan sammuunsaa dhakaa, fakkii qara laalaa bocisaa miidhagaa. Ogum Allahaan akkas hirmii baafadhaaka. Gaaffii yeroo maraa isin gaafattanii, nuun galle jettanii inni xibaartanii. Waa'ee shinti beetii kan simmunaagdanii, nuyi dhiiraaf dhalaa yeroo hunda dhiqannaa, bishaaniif saamunaa yeroo hunda baannaa. Wallaahi billaahi rabbii ni sodaannaa jettanii dubbattu, deebiillee barbaaddu. Yoo isiniif deebi'u sanuu afaan baddu. Jinniin halkan dhufee isin waliin rafa, isin baala geessaa, kanaaf sin xureessa. Siniif marga malee shamarreen as keessa. Kanaaf yeroo hundaa baaldii xiqqaa baattu, fincaan gadi naqaa kanaaf xaragattu. Nuyi kanan qabnu cinqii kana maraa, gooftaan nu qulleesse dhiiraa fi dubaraa. Sin qulqulluu miti kan jettan xaaxoftu, qaama dhiqachuudhaan kiristaanan caaltu. Sin qulqulluu miti kan jettee xaaxoftu, qaama dhiqachuudhaan qulqullina eeggachuudhaan kiristaanan caaltu. Kijibaan nu fixe warri sammuu raatu, waaqolii tolfamaa isa maqaa baatu. Allahaan samiirraa takka dhagaa buusee gaafii immoo dabtaraa, kijibni keessanii lafaan nama mara. Muslima keessaa firummaan hin jiru, qahwa yoo argate hunduu waliin hilu. Warruma tokkotu wajjin ejjaa bulu. Firri fira fuudha wajjin sagaagala, walitti heerumu firaa fi obbolaan. Ogumnu baasii yaa Rabbi. Kannaan galle kanaaf jarri nama miti. Sinii marga malee wadala harreeti. Of qabuun danda'u umira isaa to'atee, maaliif maraqqaana baala caatii nyaate? Har'as gaaffiin qaba kunoo harka baase, eenyu naaf deebisa sagalee ol kaase. Ogum obbo gudda salphaa achi gad haasa'a, wanta isaan galleef kijibee raa ta'a. Isa gola ormaaf shubbisee maraatu, irraa hafaa namaa kan argate nyaatu. Isa miindaa malee doorsifamee dutu, ofii of garboomsee ganditti taphatu. Qe'ee warra doofaa hin beekne dubbisu, balbala duratti waraqaa fannisu. Ani bara dheeraa qaraheen dubbisa, kan kee lafa kaayii kan koosin barsiisaa. Dirqamuma fuutaa amantaa musliimaa, kana ta'uu baannaan namni hunduun dhumaa. Kana ta'uu baannaan nama hundaan dhumaa. Bakka argametti harkirraa ciramaa, gaaffii tokko malee ni gogorra'ama. Jettee maaf doorsista ijoollee hiyyeessa, ati of sharaftee miindeffamtee teessa.
Sanuu arrabni kee baata summii bofaa, dubbiin kee dulloomaa isa durii moofaa. Uffata kee malee dhagni kee xuriidha, sababni kee xiqqoo qalbiin kee horiidha. Adda kee faggaatta gaafa arrabsitu, ilmaan kee xixinnoo fedha kee raawwatu. Warra miiraan horte si'uma fakkaatu, nama arrabsanii sobanii jiraatu, suura gad gombisuun sammuu du'aa baatu. Yaa qaanii kee, yaa bukoo kee, yaa qalbii kee, yaa marzii kee. Hundumti keessanii har'a qoqophaa. Waajjin mana bana dhagaa jala taa'aa. Komentii barreessaa, arrabsaa xiqqeessaa. Gastii seenna jedhaa lakkoofsa barreessaa. Yoo ol sin baasani arrabsaa madeessaa. Yoo dandeessan immoo yeroo isaa ajjeesaa. Allawwaa kubarii cimaa dargaggeessaa. Shamarran arrabsaa qaama saalaa waama. Siniif kaffalama guyyattii qiyaama. Jettee as ergite ijoollee kee buutii. Silaa waayyoon beektu as jalaa iyyiti. Waca ishee ilaallee nummootti bohaarra. Waca ishee ilaalleetti dabbaramna. Lachuu rafaa jiru Muhammadiif Allaan. Sheekaa ustaasonni fafakkeessuuf jecha uffata addeessu. Addaan gombifamuun tolaa of fakkeessu. Kunoo kana godhu nuyis nabiyyoota. Mul'ata arginaas seexanas ni baasna. Salaataan jarana. Jinni maannoo siistu kottu gadi ba'i. Amma galgalaatti safaruma taa'i. Yeroo isaan rafanii iddootti deebi'i. Allawwaa kubari sheekii dhana bari. Jedheetu ajaje jinni keessaa baasee calleerra naannessee dhugaa fafakkeessee. Amma jinni baase moo nutti fafakkeesse. Amma jinni baaste moo nutti gininoofte. Allahaa kan jettu homtuu samiin jiru akka qaalluu fagaa fakkeeffachuuf xaaru. Kiristaanaan gowwomiini hafuura kee eeggadhu. Waan si nyaatuuf si baasu amma adda baafadhu. Dahoo taa'ee si eegee si cabsuuf si barbaada. Salphinatti si galchuuf yeroo hundaa si gaada. Irraatii of eeggadhaa garee shaataarra galatooma. Eebbifami Kingi mootii Waaqayyo si haa eebbisu. Dhugaa amazing. Waaqayyo waan baay'eedhaan si eebbise. Dhugaa itti bu'aarree waa baay'ee sirraa baranne Waaqayyo